Badde amriin zabanaan beeynu hafaan isiiti waa bakka oolteen bultu tabiraati hin bareete nama biraa miti hundi murtii rabbiiti rabbii nurraa qabu balaa hamtuu gasiiti nama biraa miti hundi murtii rabbiiti rabbii nurraa qabu balaa hamtuu gasiiti. Diin islaamaa lakkise hedduu olii gaffiige seera rabbii bareeda sheeytaan irraa hagooge wal shakkisiise ibliis hedduu bultii wal diige wali qotaa godhanii waan qabullee duguuge rabbii nurraa qabu balaa hamtuu kasiiti. Haala bareedaan isa wajjin jiraanne takka lachuu gamaa gamana jaarsaa jaartii wal shakka ganamaa fi galgala yaa'iin isaanii bakakka yaa nama diin hin qabne jireenya isaa mashakka rabbiin nurraa qabu balaa hamtuu kasiiti. Waan himanii isin dhumne yaa boora koon zamana garii jallaatu jira hamiidhu haadha mana itti busheeyse jiru baasa mana dukkana tokko lama miti boo hedduu jira akkana rabbiin sirraa qabu gurbaa jalla akkanaati. Dhiira jechuun hedduma amala si waladda garii mashruufan kannu achi kaahee qorqoda gariin isiirraa shakka dhiira biraa taganda sheeyxaanaatu itti fida tana baase ajanda rabbiin sirraa qabu gurbaa jalla akkanaati. Badde amriin zabanaan beeynu hafaan isiiti waa bakka oolteen bultu tabiraati hin bareete nama biraa miti hundi murtii rabbiiti rabbii nurraa qabu balaa hamtuu gasiiti. Yoo shakkii dhiisan malee beeki bultiin hin toltu warri ollaa keeysanii waliin shakkuu nagartu oolee buleetti gala biraa deeme imaltu loleen ja'uun akka keeti kaalletti falfaltu rabbiin sirraa qabu gurbaa jalla akkasiiti. Tanaaf irratti dhiisi shakkiin hojii ibliisi ifiifillee cinqamte hin cinqin isiisi iftii guuftee isa bultii taa'i shakki isan dhiisi diddu kanniif maadhiisi yaa heerumtuu gadhiisi rabbiin sirraa qabu gurbaa jalla akkasiiti. Haadha manaatiif ilma mana waliin lakkisa ilmaan isiitu deeme kuulii godhee guddisa ba'aa mataarra fuute deemti ilma luusisa tabir barbaade deemaa miskiintitti rakkisa rabbiin sirraa qabu gurbaa jalla akkasiiti. Garaa jabeenya isaa laalii kunuun nama mana dhiisee isii fi ilmaan biraa dhabama mashruuf almaan isaa yaaddi galgala ganama silaanarraa fudhate ilmaan numaan heeruma ayyaa carraa ho'amaa jetti booyaa cinqama rabbiin sirraa qabu gurbaa jalla akkasiiti. Rabbi sodaadhu yaa akkas godhu haadha mana rabbii kee fuuldurasa dhaabbachuuf ta'e isa gana hin jiru beeki bakki jalaatti baatu tana isa carraan saabanaa kasii cufeetti gana rabbiin sirraa qabu gurbaa jala akkasiiti. Badde amriin zamana beeynu hafaan isiiti waa bakka oolteen bultu tabiraatiin bareedi nama biraa miti hundi murtiin rabbiiti rabbiin nurraa qabu balaa hamtuu kasiiti. Yaaboo jallaan jallumaan qabu dhiiraa dubartii tabbaa manaa cinqitus dubartiin ni jirti takkasii diin hin qabdu maaliin waa beeyti bulti rabbiin sodaattu tunii sheeyxaanaan hoogganamti rabbiin sirraa haa qabu niitii jalloo kasiiti. Irra hamtuu dubartii dubartii diin hin qabne ajaja abbaa manasi ta fudhachuu nayyamne meeqaa hiraarisiiti habakkaase hin dhabne dubartii diin hin qabne dhiisi jennee dadhabne rabbiin sirra haa qabu qaddoo jalluu akkasiiti. Dhaga'i waheen sitti maa guurii gurraa fudhadhu waa afurii fedhamti dubartiin hubadhu nabii rabbii nuun jedhe tadiin irraa filadhu diddu wajjiin gubadhu taa'i mataa hidhadhu rabbiin sirraa haa qabu niitii jalluu akkasiiti. Dalagannee kanama taana nuti sin jettu yoo xiqqoo waan harkatan abbaa manaa amantu anarra fuudha jetti qabeenya isaan qusattu fedhii isiiti bulti isaaf hin hoogganamtu ganaa shakkiin fixattu shilimiin qabattu rabbiin sirraa haa qabu niitii jalluu akkasiiti. Badde amriin zamanaan beeynu hafaan isiiti waa bakka oolteen bultu ta biraati hin bareete nama biraa miti wanti murtii rabbiiti rabbiin nurraa haa qabu balaa hamtuu akkasiiti. Halkanii fi guyyaa eeydi ka waan jaalattuuti haadatti dhooyte olii fi gatoofu dhafeeti yoonni didee fayyamu mukamichi itti fuuti ganaa amriin tasiiti akkuma feete gooti rabbiin sirraa haa qabu niitii jalluu akkasiiti. Kaduriin faallaa ta'e jijjiirame zamanni achinuu haa hin jettu jechuu malee as kenni fuulumaan laale malee hin laallee jee andiini nama rabbii na fakkeesse uffannaan kafanni na sossobdeeti wanni fuulaan na taate jinni. Ammaate boo zamanni afaan saan beekanarra islaamummaa tan qabdu filadhu mee hundarra dubartii diigeen hin qabne jaarsa akka gootu garra akka shaamaa ol qabdee tana madhooytu qarra rabbiin sirraa haa qabu qaddoo jalloo akkasiiti. Hundaa miti ni jirti sodaa rabbii ta qabdu tabbaa manaati wajjin bultii olii qaqqabdu ilmaan isii diinirra guddifachuu taabdu ala baatee lallabdu sharrii yaaduu dhaqqabdu si haa milkeessu rabbiin niitii gaarii akkasiiti. Badde amriin zamanaan beeynu hafaan isiiti waa bakka oolteen bultu ta biraatiin bareedi nama biraa miti hundi murtiin rabbiiti rabbiin nurraa haa qabu balaa hamtuu akkasiiti. Abbaa manaa aarsitu sodaa rabbiiti qabdi yoonni aareen dhufellee bira teessee sossobdi har'a dhabnuus nirkanna jettee abdiitti horti akkas jettee sossobdi amrii rabbiiti hundi si haa milkeessu rabbiin niitii gaarii akkasiiti. Amrii diinii duniyaa si wajjin yaaddi mara kamana teessu yaadaan si wajjin deemti karaa dhabne kam taana jettu jetti rabbiitu jira tanninuu qooden dhabnuu kennaan rabbii kadara takkas jettuutu jira niitiin gaarii akkasiiti. Ta akkasiitu jira sayaaboo yoom dhabamte laali hedduutu jira ta rabbii sitti amante si gammachiiftu hoggaa ati alaatti galte ati turraan tasi gaafattu silkii bilbilte si haa milkeessu rabbiin niitii akkasii ta tolte. Badde amriin zamanaan beeynu hafaan isiiti waa bakka oolteen bultu ta biraati hin bareete nama biraa miti wanti murtii rabbiiti rabbiin nurraa haa qabu balaa hamtuu akkasiiti. Nama biraa miti wanti murtii rabbiiti rabbiin nurraa haa qabu balaa hamtuu akkasiiti.